waan tokko irraa isin dubbachuu deema waa'ee amma biyyattiin keessa jirtu wal qabatee amma waa takka jalqaba irratti osoo ajandaa kiyyatti seenin dura waa'ee hayyoota Oromoo irratti yaada koomantiidhaan walii galuu qabna. Koomantii keessan laalee waan har'a murteessuu barbaadu jira. Wanni irraa haasawuu hedduu baay'eedha. Waa'ee hayyoota Oromoo irratti jechuudha. Koomantiin keessan wasaanyiidha. Garuu itti yaada barreessaa koomantii. Isinii galaami? Koomantii itti yaada barreessaa. Tokko koomantiin ani isinii kaa'u rakkoon Oromoo maali? Isa jedhuudhaaf gaafii isin gaafadhaan. Koomantii keessan hin dubbisa. Warri bilchiginnaarree na arrabsuu dhiisa. Warri Oromoo taatanis tasgabbiidhaan yaada bilchaataa na barreessa. Wanni ani isin gaafataa jiru waan sirriidha Oromoo hundaaf. Waan dhufuudhaaf deemus waan yoo dhufes jalqaba itti qophaa'uu qabnudha. Gaafiin kiyya Jawaar Mohaammed irraa jalqabaa walumatti hidhamtoota siyaasaa. Maal ka jedhu gaafiin kiyya? Jawaar Mohaammed hidharraa hiikamuun Oromoodhaaf gaafii Oromootiif deebii ta'uu danda'a. Isa jedhu hin danda'u warri jettan koomantii barreessaa. Takka jedhe Jawaar hidharraa hiikamuun Baqqalaan hiikamuun hidhamtoonni siyaasaa hiikamuun Oromoo gaafii Oromootiif deebii ta'uu danda'a. Maqaan yuutuubii kiyyaa Ahmad Culullee jedha. Ahmad Culullee Baalee jedha. Itti barreessaa seenaa laayik sabskiraayib godha. Jawaar Mohaammed dabalatee hidhamtoonni siyaasaa hiikamuun Oromoodhaaf deebii ta'uu danda'a. Tokko isin Oromoon kaleessa maal gaafattan? Jawaar osoo hin hidhamin dura. Jawaar sababa maalii mana hidhaa jira? Jawaar hidharraa hiikamuun Oromoodhaaf bilisummaa ta'uu danda'a. Deebii ta'uu danda'a. Gaafii Oromoo qabu jira beeka. Hin danda'u jedhe Abdurrahman Muhammad. Baay'ee bareedaadha. Barreessaa namni biraallee Abdurrahman Muhammad hin danda'u jedhe. Waan hin duude hoo maal jedha? Hin dide moo maal jedha? Adda tahe moo sila? Gara siiseena yuutuubii yoo sabskiraayib isinii ta'uu dide yuutuubii keessa dhayxee Ahmad Culullee jettee barreessitee sii dhufa xaq gootee sabskiraaybii goote. Nama garii ammoo liinkii mayoo gasseentan isinii ta'uu danda'a. Yuutuubiidhaan nu hordofuu dandeessa. Hin danda'u jedhe Ahmad Subeeris hin danda'u jedhe. Saaduu binti Hasan hin danda'u jette. Malkaa Balloo hin danda'u jette. Gaashoo Indeessaa hin danda'u jette. Yaa salaam Oromoo siyaasa barattanii jirtan. Muhammad Malik hin danda'u jedhe. Haga ammaatitti Jawaar hiikamuun Baqqalaan hiikamuun Oromoodhaaf deebii ta'a namni jedhu tokkollee barreessee hin jiru. Yaa salaam Oromoo jechuun isa kanadha. Dhaloota qubee jechuun isa kana. Bilisummaa dhugaa barbaanna jechuu baramma. Waan kana isinii fideef kaasi dhiisi. Waa'ee Jawaar hiikamuu hidhamuu dogoggora. Innis kaleessa dogoggora dalagee bilisoomne jedherraa kuffaaraa zambii jedhan san bahuudhaaf wareegama lubbuu qaalii saba kanaaf hin kennaa. Ummata Oromoo dalagataa jiru qabsaayaa jiru qabsoo isaa irraa bilisoomne jedhee namni diqqoo isii kararraa timse ana. Yoo wareegames natti hin dhagayamu jedhee mana hidhaa jira Jawaar. Yoo lubbuu dhabe sooman akkanatti hin fakkaatu jedhee mana hidhaa jira Jawaar. Kana malee waan biraa akka biraa dalagee hin hidhamne. Waan dhugaa dubbatee fidhame. Waan abiyyiidhaan karaan qawwee hin baasuu jedhee ni fidhame Jawaar. Ila dhagaye Oromoo. Jawaar hiikame jechuun ana akkamitti natti tola beektaa gaafa deebiin Oromoo deebi. Oromoon gaafa abbaa biyyummaa isaa goonfate. Duuti gaafa nurraa dhaabbatte. Hidhaan gaafa nurraa dhaabbate. Daangaa Oromiyaa saamuun gaafa dhaabbate. Finfinneen saamamuun gaafa dhaabbate. Gaafa kana Jawaar halkan takkan bulu ufii isaati Abiyyi Ahmadiin na hiiki jedhee gaafatee ba'a. Maaliifi gaafiin qabu kaa wanni hidhaa taa'uuf hin jiru. Aangoo fi miti bar Jawaar ka hidhame jedhan. Muummicha ministeeraa taa'aaf hin hidhamne bar Jawaar Mohaammed. Na'u. Dhugaa isinitti hima Oromootiyya. Muummicha ministeeraa taa'aaf hin hidhamne Jawaar. Isinii galee Oromoon marroo tokkochaan qabdu marroo 80-90 qabdi. Oromoon Jawaar tokkochaan qabdu Jawaar 80-90 qabdi. Oromoon Baqqalaa tokkochaan qabdu Baqqalaa 80-90 qabdi. Osoo akka gaafa Abiyyiin Ahmad yaadee yoo Jawaar hidhe wanti dhufu hin jiru.
yoo Hacaaluu ajjeese wanti dhufu hin jiru jedhe saniin murtaa'e silaa har'a namni Abiyyii dura dhaabatu jira ture hin jiru. Oromoo jechuun waaniin isaa siin galu eega rakkootti seente Oromoon maal akka ta'e hubatta jechuu kiyya. Sii galee Habiibi Oromoo jechuun hayyuu tokkocha laaltee ati tokkocha san keessaa yoo fuudhe kun hin dubbatu jettee hasabdaami no ka ati quban qabneetu sitti gadi yaa'a ka ija ibidda ka dhiifama siin goone sakandii takkaaf ka jecha takka irra siin tarre ka lammaffaa deebi'ee dhiifama wanni jedhu hin jiru siin jedhu dhufa jechuudha. Argite amma booda obbo Dhiyoodhaaf dhiifamni tokkollee hin jiru jala muramtee jirti. Yaa takkatti baduu yaa wal balleessinee tokko jiraachuu yaa wal qabannee baduudha. Murtee keenya kanarra geennee jirra. Isinii galee Jawaar balleessitanii Hacaaluu balleessitanii hayyoota Oromoo balleessitanii jiraachuu hin dandeessan. Oromoon hundi bosona seenee wal finnee mulluci wal goonee dachiisan guutuu isii kophatti abbaan biraa irraa fayyadama malee abaddan wal jalaa deebuudhaaf hin teenu. Jawaar illeen waan inni hidhameef beeyna dhugaa isaa baasuus hin dhiifu. Jawaariin garuu bilisummaadhaan baasuun nurra jira. Jaarsummaadhaan osoo hin taane agartee bilisummaadhaan baasuun nurra jira. Jawaariin jaarsummaadhaanii miti. Oromiyaa bilisoomte Oromiyaaf dandeette Oromiyaa abbaa godhattetti gadi baasuun nurra jira malee jaarsummaadhaan qeesiif sheeka jaarsetti erginee Jawaar hiikuun nurra hin jiru. Deebiin Oromoon deebine akkasitti. Deebiin Jawaar hin deebine akkasitti. Jawaar qabsaayaa isin hin jedhe Oromoo. Ayyoo du'es isiniif du'aa jedhe. Yoo an du'e isin itti fufaa jedhe. Garuu waan an jalqabe galmaan gayaa jedhe. Dhuma dubbiiti. Maal barbaaddan kana caala? Jaalateetii miti bar. Waggaa tokkoof wayi mana hidhaa jira. Goota akka Caaluutti biraa nyaatame. Homaa ittiin fakkaata si jireenyi. Dhugaan saba kanaa qabsaaya. Warri birriif qabsaa'u birri isaa argate. Warri manaaf qabsaa'u mana isaa argate. Warri garaaf qabsaa'u garaa isaa guuttate. Warri makiinaaf qabsaa'u qulfii makiinaa fudhate. Isinii galee warri miliyoona tokkoof qabsaa'u miliyoona tokko zacca. Warri makiinaa isaa fudhate akka kondominiyeemii isaa fudhate qabsoon isaanii achi biran kunne. Jawaar makiinas qaba. Manas qaba. Sammus qaba. Barumsa itti qaba. Lafaa fi manaan bituu hin danda'an isa. Kondominiyeemiidhaan bituu hin danda'an. Birrii miliyoona takkaan bituu hin danda'an. Makiinaa qulfii takkattiitiin bituu hin danda'an. Oromoo sitti maal? Warri garaa marroo kaddamuudhaaf qophaa'aa jira. Warri qulfii makiinaa fudhatu Dabratsiyooniin kaddamuudhaaf qophaa'aa jira. Warri qulfii makiinaa fudhatu marroo luka dhiquudhaaf qophaa'aa jira. Warri qulfii makiinaa qulfii kondominiyeemii fudhatu marroodhaa sujuuduudhaaf qophaa'aa jira. Marroon Finfinneetti as kalaa'ee dhageenyaan marti isaa aantee gooftaa'ee jechuudhaaf qophaa'anii jira. Warri waa'ee Oromoon beeyi. Warri Oromummatti amanu. Warri miliyoona takkatti amanu. Artistiin miliyoonatti amanu. Artistiin qulfii makiinaatitti amanu. Artistiin kondominiyeemitti amanu. Marroon Finfinneetti as kalaa'ee Dabratsiyoon Finfinneetti as kalaa'ee dhageenyaan jara kaddamuudhaaf qophoodha jedhee jira bakka. Hundi isaanii dabrish jechuudhaaf marrish jaahiziidha jarri quban qaban waan takka dhumate qophaa'anii jiran. Isinii galaami Abiyyi jaalataniiti miti bar jarri ka deeggaraa jiran. Miliyoona takka jaalatan. Namni Abiyyi jaalatee Abiyyi deeggaree tokko hin jiru. Bu'aa isaanii ilaalaniiti. Qulfii makiinaa argataniiti. Teessoo arganne jedhaniiti. Deebiin Oromoo deebi'eetii miti. Oromoon kaleessa maal gaafate jettee yoo gaafatte daa'imni waggaa 2-3 sitti himti. Deebii Oromoon gaafate keessa Abiyyiin deebii takka deebisee jettee yoo gaafatte takkatti hin deebifne siin jetti ijoollee waggaa 5. Baay'ee Abiyyi deeggartan jedhaa gaafadhame. Makiinaa fudhatan. Qulfii fudhatan. Mana fudhatan. Birrii miliyoona takkaan sirbu. Biyya jaalataniin sirbanii bara. Isinii galaami amma waraanni adda bilisummaa Oromoo osoo damoosa takka saba isaa irraan fudhanne saba kanaa qabsaa'anii warri Abiyyiidhaaf sirbu marti isaa birriin sirba. Warri Abiyyiidhaaf raayyaa ittisa biyyaa jedhee itti dhiichisu kuni miliyoona takkaan dhiichisa. Kophaa qullaa sirba sii fakkaata. Tokkochi bilaasha sirbaan jiru. Marti isaanii warra bu'aati. Jarri sun akka gaafa Dabratsiyoonii fi marroon Finfinnee marsitee dhagayaniiti qophaa'anii jiran isiniin jedha. Kuun fooxaa isaa qabatee, kuun bishkiirii qabatee, kuun bishaan qabatee, kuun qibaatii vaaziliinii qabatee marroo duuda sukkuumuudhaaf, duuda Dabratsiyoon fa'aa sukkuumuudhaaf qophaa'anii jiran. Muluun isaanii dhugaa isitti maani nam tokko namni Abiyyi yaadee Abiyyi deeggaree jiru muluun isi qophoodha. Duuda marroo dhidhiibuudhaaf baay'ee bosonatti miidhamte wayi goota koo marrish wayi dabriyyee koo Dabratsiyee jedhanii duuda isaanii maasaajee godhuudhaaf akkatti duuda isaanii kadhela lasaallasanii sukkuumuudhaaf qophaa'anii jiran.
Abiyyi deeggaranii Oromummaa waa'ee Oromoo takka of keessaan qabu dubbiin Abiyyi Ahmad. Namni Abiyyiif jecha na komattu waan Abiyyiin lafarratti dalage naafiti. Nuti kutaan nama hin qoonnu, gandaan nama hin qoonnu, gosaan nama hin qoonnu, hojii namaa laalleeti kaa jennu. Dhugaa lafa jirtu laalleeti ka dubbannu. Warri har'a Abiyyi Ahmadii miliyoona takkaan sirbu bor marroodhaa sirba bilaashaan sirba marroodhaa ammoo beeki. Marroon miliyoona takka ittiin kennu. Dhugaa sitti maa. Dabratsiyoonis miliyoona takka ittiin kennu. Bilaasha sirban marroodhaaf. Bilaashatti tola sirban. Marroo koo marii saba. Har'a laal birriin sirbanii Abiyyi Ahmadii birriin sirbu bar. Marroo fi Dabratsiyoon yoo dhuftee Finfinnee qabatte tola sirban. Anatu sitti maa dhugaan jiru kanuma. Toluma sirban. Saantimii takka fudhatan. Goota kee sukkummaa siingaa bishaan qopheeffatanii qophaa'an jirri. Sukkummaadhaaf. Agartee? Finfinneen harka waraana adda bilisummaa Oromoo seenuu heddii. Waraanni TDF fi waraanni Tigraay. Dhufe Finfinnee irraa kiiloomeetira 100 akka gaafa dhagayaniiti. Muluun isaanii qophaa'anii jiran jedha. Artistiin sirbu kophaa sirbuudhaaf tola birrii takka malee osoo qulfii makiinaan fudhanne. Osoo kondominiyeemii takka manaan fudhanne. Marti isaanii qophaa'anii jiran. Laali jarri kuni dhugaa jirtu siif hima. Abiyyi jaalala isaatiif namni deeggaree tokko illee hin jiru. Bu'aa buuseellee namni Abiyyi deeggaree tokko illee hin jiru. Yaa ummata Abiyyi Ahmad jaalattan. Mee waan takkatti ittiin nu amansiisuu dandeessan fida. Na arrabsuun, na diqqeessuun, na waajechuun bu'aa takkas hin qabu. Mee Abiyyiin Ahmad ummata Oromooti. Ilma Oromooti jennee isaaf jecha namni nu arrabsu baay'ee jira. Mee waan kana Abiyyiin Oromoodhaa godhe. Sababa kanaaf Abiyyi deeggarra jedha lafa nuu kaya. Duuti Hacaaluu inni ajjeese isin biratti yoo injifannoo ta'e. Jawaar hidhuun isin biratti yoo injifannoo ta'e. Baqqalaa hidhuun isin biratti yoo injifannoo ta'e. Jaal Abdii Raggaasaa hidhuun isin biratti yoo injifannoo ta'e. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hidhuun isin biratti yoo injifannoo ta'e. Isin Oromoo akkamiif gaafadha? Oromoo Chokolaadaa Abu Mus'ab jedhu san immoo Oromoo warjinaala isin. Firaagee saayit. Gaafii kan ofii keetiif gaafadhu jechuudha. Question mark jedhama afaan Ingiliffaatiin. Okay? Isinii galee Firaagee saayit jechuun afaan Jarmaniiti. Question mark jedhama afaan Ingiliffaa yoo barbaadda. Isinii galaa jira. Mee waan Abiyyiin godhe calalaa nuu fida. Nuti warra Abiyyii koo abbichuu koo jedheeni akka inni addunyaa irratti beekamee Nobel Prize fudhatu warra godhe keessaa tokko nuyi. Biyya addunyaa kanarratti bakka inni imbaasii hundatti dhufnee alaabaa walaawwallee fi ilma abbaa gadaati jennee akka inni Awurooppaa fi Ameerikaa biratti dhageettii godhate namni godhe nuyi. Oromoo sanitti bishaan ho'aa mataa gadi naqe Abiyyiin Ahmad. Bishaan ho'aa ummanni kun kabajaa naa godhe deeggarsi Oromoon naa godhe addunyaa biratti sadarkaa guddaa naa kenne hin jenne. Hin jenne barakkas. Osoo akka Abiyyiin 2018 dhufe akka gaafa mootummaan Itoophiyaa kamuu gara Awurooppaa yoo dhufu dhagaa itti guuraa turre bara. Mallasitti dhagaa guuraa turre. Hayilemaaraam Dassaalenyitti dhagaa guuraa turre. Mangistuun dhaqqabne nu. Jara kana dhagaan naannessaa turre yoo isaan biyya faranjii dhufan. Abiyyiin Ahmad gaafa dhufe akkamitti simanne beeytu? Imbaasii guunnee istaadiyoomii kuwaasii ka taphattoonni kuwaasii itti taphattu kireeffamee istaadiyoomii guunnee fuula isaa dura dhaabannee ilma abbaa gadaati isaan jennee walaleessinee fi mataa isaa ol fuunee akka inni Awurooppaa fi Ameerikaa biratti sadarkaa olaanaa argatu namni isa godhe nuyi. Hin irraanfatinaa shanee keessaa tokko ana nutu akkas godhe. Inni shaneedha jedhee shugguxii morman nu fannisee addabaabayii irra nu ajjeesuu jalqabe. Shuuf galata isaa agarte namni galata namaan galchu rabbiin malee. Galata nu gooneef shugguxii mormarratti nu fannisee koottaa gadi yaa uummanni marti jedhee nama manaa gadi yaasee akkanatti nama ajjeesaa abbichuun Abiyyiin Ahmad akkana nama godhaa koottaa laalaa jedhanii isa kanarraa baradhaa ati hoo maqaa keettiin ani shaneedha jee ittiin bifa kanaan nama ajjeesaa narraa baradhaa jedhiin jedhanii viidiyoo waraabaa addabaabayii irratti rasaasatti roobse jechuudha. Galanni inni nuu godhe kana seenaan isaa kanaan himama jechuudha. Hacaaluu Hundeessaa araaf kiiloof natu aane narraa dhoowwiyaa lammaa narraa dhoowwiyaa Abiyyi narraa dhoowwaa yaa biyyaa yookaan qeerrottan iyyaa jedhe Hacaaluu. Homa takka ittiin fakkaanne maaliif Minilikiin maqaa dhooyte jedhee jaarsa waggaa 250 dura du'e Hacaaluu qacalee daa'ima waggaa 35 addunyaa kanarraa dhabamsiise jechuudha. Siidaaf jecha bar. Siidaaf jecha laal dhagaaf jecha ajjeese bara Hacaaluu. Sanuu Abiyyiin Oromoodhaaf hin jaa barufi.
dhagaaf jecha jeneraal Kaasaayee Camadaa, Daani'eel Kibriit, Andaargaachoo Tsiggee, Biraanuu Naggaa, Taammaanyi Bayyanee torbee takka qofa sii kennina jedhaniini warqii nurraa fudhatan. Warqiidha caalu garaa keessa yoomuu nun badunu. Guyyaa tokko seeraan kabaja isaa goona inni yaanna. Yoo bilisummaa arganne, yoo tana keessaa baane, yoo akka Oromootitti mataa ol qabanne, Hacaaluun nuuf goldiidha. Waaqoo har'aa, Jaarraa Abbaa Gadaa har'aati. Taaddasaa Birruu har'aati. Elemoo Qilxuu har'aati. Sinii galee galanni Abiyyiin Oromoodhaa godhe isa kana jechuudha. Kanaaf nuti dhiifaman goon obbo Diyoodhaa osoo wanni fedhe gale. Haga isa dhumaa taagalla malee. Haga isa dhumaa. Haga isa dhumaa. Shayxaanni yoon waliin dhaabatee obbo Diyoo balleessina nuun jedhe waliin dhaabanna subhaanallah. Shayxaanni xilaata ummata muslimaa, xilaata ummata kamiitiyyuu. Shayxaanni dhufee obbo Diyoo balleessuudhaaf kutadhee ka'ee na waliin ka'e jennaan jala hiriiraan dhugaa sitti hima. Shayxaana Tigraayin isin amma sabaa mi Tigraay nama bar Tigraay. Tigraay miti obbo Diyoo balleessuudhaaf shayxaanni yoo dhufe wajjin hiriirra. Dhugaa Oromoo galchuudhaaf. Warra Oromoo awwaale awwaaluuf. Warra dhugaa Oromoo dhoysuudhaaf. Eenyuma jalaayyuu namni duuba deebi'u hin jiru. Eenyumaanuu mari'annee hin goonu kana. Xilaanni kee xilaata kooti nama nuun jedhe kamuu wajjin dhaabbanna. Kamuu macarrashaa shayxaana isiniin jeela. Tigraay osoo hin taane shayxaana yoo ta'e. Gubata baay'ee qabna nuti. Hin daganne isinitti hin fakkaatin. Isinii dhiifama goona isinitti hin fakkaatin. Barri dhiifamaa kutee amma booda hin jiru. 2018 dhiifama isinii goonee turre amma booda hin jiru. Dhugaa isinitti amma booda abadan. Edana Jawaariin gabbaaftanii Oromootti nuu dhaqe osoo jettanii abadan. Namni Jawaar dhaga'u hin jiru. Rabbitu lubbuu teessi hambisee akka Rabbiitiif jiraatte akka Abiyyiitiif akka Rabbiitiif jiraatte akka Taayyee Danda'atii miti. Akka Rabbiitiif jiraatte akka Haayiluu Addunyaatiif miti. Akka Rabbiitiif jiraatte akka Daani'eel Kibriitiif miti. Akka Rabbiitiif jiraatte akka Asxaamminoo Tsiggeetiif miti. Taammaanyi Bayyanee jechuu kiyya Asxaamminoo Tsiggeen jiru. Ifam. Nurraa dhaabbadhu jennaan. Sinii galee Jawaarii akkana jaalannu kana. Kanuuf jecha wareegama kafalee lubbuu isaa Rabbiin guddaan har'aan eege kana osoo jarri borga nama fidanii Oromootti nuu dhaqe amma booda gara seennu qabnu balleessine dogoggorre jedhanii abadan akka kophaa kootiitti dhiifaman godhu. Dhugaa sitti maa gara laafummaan Oromoo intalti garaa laaftu obboleessaa ulfooyti jedhan. Intalti garaa laaftu obboleessaa ulfooyti jedhan. Gara laafummaan kenna ummata miliyoona 50 qabannee ummata miliyoona 60 qabannee gabrummaa waggaa 200 nurra laakkamaa jirti. Waggaa 200 maal irraa kun gara laafummaa irraa Tigraay har'a garaa jabaannaan xilaata isaanii katakata kan dubartii isaanii gudeede hunda gola keessa seenanii funaanaa jiran jechuudha. Gola mara keessa seenanii. Oromoon gara laafaan dhiifama nuu godhaa balleessine obbo Diyoo yoo edana jette jala hiriiruudhaaf ka qophaa'u isaa ban qabu jechuudha. Kamaaliif akkana jetta dhiifama gaafatanii jedheen irratti duuluu isaa ban qabu jechuudha. Dogoggora guddaadha sun. Ta'uun qabu amma booda wanni akkasii. Oromoo dhaga isitti maal? Obbo Diyoo yoo dhiifama goote haga feete wanni si jijjiiramu takka hin jiru. Dunuunfadhu. Du'aa kee awwaaladhu. Kilaashii kee baay'ifadhu. Jabeessi waraana kee. Xilaata kee adda baasii bari. Badaa kee adda baasii bari. Eenyutu nasaama adda baasii bari. Sitti himna ammoo nuti. Eenyutu dhugaan Oromoo awwaalee sitti himna. Oromoo keessaa sitti himna. Amaara keessaa sitti himna. Tigree keessaa har'a hin jiru. 2018 asitti Tigreen takkattiin Oromoo irraan dhiibbaa geette takka hin jirtu. Waan 2018 dura kaleessa dhiifama godhe Oromoo. Isinii galee obbo Diyoo gaafa dhiifama gootan Tigraay illee dhiifama gootanii. Wanni har'a Abiyyiin Ahmad kophatti dhufee ummata keenya ittiin gowwoomsu takka illee hin jiru. Yakkamaa yoo ta'e abbaan duulaa itti gaafatamuudha qaba. Yakkamaa yoo ta'e Abiyyiin Ahmad itti gaafatamuudha qaba. Tigraay waliin taa'ee basaasummaadhaan intarneeta cufuudhaan ummata keenya irratti du'a labsaa ka ture isa.
jarri kunis itti gaafatamuu qaba walumaan jechuudha. Tigree fi oppodiyoon addan baatu jechuu kiyya. Kanaaf Oromoo oppodiyoon Jawaar hiitee dhiifama kalas Oromoo gara seennuun qabnu har'a booda xilaanni kaleessa isin qabsoo keessaniin buqqiftan wayyaaneen deebite shawaa seentee finfinnee seenuudhaaf guyyaa muraasatu hafa maaloo Jawaar hiine Jawaar ummata nuu qabi yoo jedhaniin Jawaar irratti achi garagallee nuti marti Jawaar irratti duulla jechuudha. Nu jalaa gorii jenneeni isa karaa of jalaa qabuudha malee nam tokko namni oppodiyoodhaa dhiifama godhu takka illee hin jiru. Garaa keessan muradhaa qophaayaa Oromoo. Du'uufis qophaayaa, ajjeesuufis qophaayaa. Dhugaan jirtu kanuma. Du'aafis uf qopheessuu isinirra jira, wareegamuufis uf qopheessuu isinirra jira. Hin ajjeesa jettee ajjeefamta waan ta'eef jechuudha. Abiyyiin Ahmad Tigraayin lafarraa butut godhee balleessa jedhee har'a lubbuun kokketti qaltee Finfinneen guyyaa muraasa booda marfamuu deemti jechuudha. Kaleessa akkasii seeneen inni kaleessa akkasii hin niyyanne guyyaa har'aa nama 1,300 wayi eebbisanii sangaa 142 fi hoolaa 168 itti kennanii waraanatti bobbaasan. Garamitti bobbaasa laata Abiyyiin? Waraana isaa zoonii kibbaati moo shawaa giddu galeessaati moo wallagga afrani moo meelleedha moo gara naannoo Amaaraati? Luuti isaa akkana addan babbaqayxee dhaabne bar laal luuti Abiyyi takka as jirti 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 inni as keessa jira xilaataan marfamee jira jechuu kiyya qalabatii keessa jira gara kamittuu ba'uu hin danda'u. Waraana 20 yoo eebbise isinii himna laal 20 yoo eebbise 5,000 marrootti yoo erge marroo jechuun bakka 100 jira giddu galeessa jira shawaa kaabaa keessa jira wallagga afran jira zoonii kibbaa jira 5,000 yoo qoote marroo qofaaf baqiin ta'u waraanni 20 Abiyyi Ahmadiif takka jira san daqiiqaa takkatti ijoolleen mataa shurrubbaa gurra qabdeetinii walitti qabdee lafa nayti jechuudha. Kabiraa eebbisee erga ammas Tigraayii fi waraana adda bilisummaa Oromoo shawaa giddu galeessaa keessa jiruu fi ka asiin gara Tigraayiin naannoo Amaaraa keessaa dhiibee ummata walloo waliin ta'uudhaan asiin sanbatee keessaa ari'ee baasee shawaa roobitti galchee shawaa roobitti keessaa gara Dabra Zayitti ari'aa jiru kana 20 yoo itti erge halkan takka qofa lolama 20 san akkasumatti shut up godhan 20 biraa qopheessee erga ammas qotee bulaa sangaa itti kennee hoolaa itti kennee sanillee gaafa guyyaa 3 qofa lolamu shut up geggeeffame sunis maaliif tarsiimoo lolaan beekan leenjiin qaban saayima qawwee gurmurra kaatanii dhufan isaan baay'inna qofa 20 kun harka ol qaba kun harka ol qaba kun rasaasa irra bu'ee wareegama kun matfiil irra bu'a allaqe waraanni 24 adaanechi qopheeffatte halkan takkasuta asii waraanni Tigraay waraana Affaar waliin ta'uudhaan karaa Jibuutii to'achuudhaaf deemu. Karaa Jibuutii millee qabachuudhaaf tattaaffii guddaa godhama. Achittis 20 bobbaasa Abiyyiin sunillee achumatti shut up. Waraanni 20 illee achumatti hafa. Wallagga afranitti 20 erga. Wallagga marroo fi odaa cibraa soddon booru gullicha booyyee asiin sanyii walumatti qabanii 20 achumatti waraana Abiyyi Ahmad halkan lama keessatti 60 geggeeffama jechuudha. Lolli jiramu lola taphaa isinitti hin fakkaatin. Abadan nu hinjifachuu hin danda'u Abiyyiin Ahmad. Jala sararee sitti maal. Maa eebbisaa miti guyyarraa nama 100 fidii ergi. Waraana 100 guyyatti yoo eebbise qallattiidhaan Tigraay ittiin ergu bar hin qoodaa bar. Dirqama ka. Xilaanni isaa bakka 100 jira. Waraanni kun naannoo Amaaraatti deema. Kun asiin Oromiyaa dhufa. Oromiyaa keessa bakka meeqa jira? Waraanni adda bilisummaa Oromoo. Ka baay'inni isaa hisaaba hin qabne. Mixii lafaa kana ka fakkaatu. Kanaafi yeroo dhiyootti warra Oromootti safe warra Oromoo safaate lafee fi dhiiga kennaa. Dhiiga ijoollee mataa shurrubbaatiin dhiiga ilmaan Oromootiin oppodiyoon qalabatii keessa galchuudhaaf guyyaa lakkaataa jira jechuudha. Qalabatti isa jedhan san keessa. Isinii galee. Kanaaf Oromoon mataa ol qabattee deemus irra jira. Warri kaleessa gudeedamaa ture Tigraay keessatti uummanni Tigraay saanqaa balbala isaanii irraa buqqisee waraanni Shaabiyaa kasaame ummata isaanii tartiiba dachaasanii rashanaa qilee guuraa ka turan ciniinnatee ka'ee bahee booyuu dhiisee imimmaan booyuu dhiisee laal imimmaan booyuu itti dhiisee warra na boochise boochisa jedhee garaa hidhatee ka'ee dubartiin garaa hidhattee dhiirri garaa hidhatee har'a eessa jiran Shawaa Roobit Dabra Zayit Bahar Daariin seenuudhaaf
fuula duratti gasaggasaa jiran jechuudha. Asiin karaa Jabuutii muruudhaaf baabura Jabuutii qabatanii dinagdee Itoophiyaa kallattii takkattiin dhufa meeshaan Itoophiyaa Jibuutii qofaan seena. Karaan Jibuutii cinnaan Abiyyiin gaazii takka seensisuu hin danda'u alarra. Allaqe. Keeniyaa waliin dimbarri cufame, Suudaanii waliin hin jiru, xayyaaraan Awurooppaa fi Ameerikaa irraa gaaza fida jechuu edda. Ekonomii yallawu. Akkasittis baajata hin danda'u, birri hin qabu. Markabaanis fiduu hin danda'u. Sini galee tanuma wanni jirtu. Wanni isaan fidan takka illee hin jiru. Tigraay rakkoo san keessaa kaatee har'a Abiyyi Ahmad aangorraa ari'uudhaaf itti fufaa jirti jechuudha. Ka du'e osoo hin laalle yeroo itti awwaalaatiin hin arganne sitti maal. Amma Oromoon janaaza nama 3-4 yoo argitee rifattiin Tigraay ummata isaanii ka du'e awwaalachuudhaaf yeroo hin arganne. Awwaaluudhaafuu yeroo hin arganne. Ka bineensi nyaatee jira, ka shamee tortoree achitti allaattiin nyaatee jira ilma namaa. Tigraay keessa akka dhume. Nama meeqa awwaaltee meeqa dhiifte hisaaban qabu waan ta'eef achii ka'aniitiin har'a mootummaa Itoophiyaa ta'uudhaaf taaggalaa jiran jechuudha. Oromoon ammoo halkan takkatti Shimallis gadi ba'ee Oromoo tarte dhiifama nuu godha gara seenu dhabne har'arraa kaasee dubbiin jabaate qalabatii waraana adda bilisummaa Oromoo shanee keessa galle shaneen ilmaan Oromooti isin qabsaa'ota Oromooti baga injifatte shanee koo jedha Shimallis gabba'ee. Bakka Oromoon Shimallis harka kennatee dhiisa asumaan natti garagala warrumarra koomantii na barreessu kanatu aboo dhiisa akkasiin jedhini Shimallis dhiifama gaafate isaan dhiifama gaafatanii ilmaan Oromooti eessa fidda no hin jiru wanni akkas jedhu jarri gaafa Caaluu ajjeesan akkas hin jenne bar gaafa Imaanu'eel Wandimmoo ajjeesan akkas hin jenne bar jarri nuti ilmaan Oromooti shaneedha jennee nama ajjeefnu hin jenne abaddan hin jiru wanni akkasii Oromoo garaa kee kutadhu baradhu yoo ofiillee hin beekne namarraa baradhu. Tigraay kaleessa yeroo Mangistuu Hayilemaariyaam waliin loltu dargii waliin nuuf yeroo sanitti seenaa nutti himamaa ture. Wayitii faazariin seenaa mootummaa Hayila Sillaasee seenaa mootummaa dargii natti himu Itoophiyaa keessatti dargiin ilma dhiiraa dhiisii ka garaa jirullee ilmoon ka lafarra deemu osoo hin taane ka garaa jirullee kiyya gaafa Mangistuun jedhu dubartii yaa Rabbi ilma naan kennin jettee kadhatte gaafa faazariin naan jedhu namanne seenaa dhabeeka. Har'a ammoo waan Tigraay mudate ija kennaan agarre warri Tigraay rukute warruma sanii jechuu kiyya warruma Mangistuu waliin ta'ee Tigraay rukutaa ture dargii jeneraalota isaati ta Itoophiyaa hoogganaa jirtu har'a hundi isaanii jeneraalota Mangistuu Hayilemaariyaam bar jeneraal Kaasaayee Camada andi qeerroo dullaa izoo mangallaa isi wata baxiyyi badimbaar ka jedhee Abiyyi Ahmad masaraa keessa taa'ee Oromootti bobbaase jeneraalota Mangistuu Hayilemaariyaam ka Tigreen boojitee hagarraa lubbuun jiru jechuudha. Sila galata galfachuu qaba booji'anii maan ajjeesuu dhabanii saniif kabaja qaba sila. Tigraay irratti lola namni labse jeneraalota Mangistuu Hayilemaariyaam Daani'el Kibriit qeesii kana jechuudha. Jara kanatuyyuu Abiyyi Ahmad hooggana. Jara kanatuyyuu Jawaariidha. Laal nama nagaa barbaadu falli kun sin baasu Mangistuun kana yaalee dadhabee Hayila Sillaaseen hin dadhabee Mallasiin dadhabee Abiyyi Ahmad kun bu'aa siin qabu gaafa Jawaar jedheen maal beekaa us jedhii. Kawaabeeku jeneraal Kaasaayee Camadaati. Kawaabeeku Daani'el Kibriiti. Kawaabeeku Tammany Bayyaneeti. Kawaabeeku jeneraalota Mangistuu Hayilemaariyaam baxiyyiit kanaan jedhu kan nin jedhe. Jara san qabatee Jawaariin maal beekta jedheeni qaallitti kaa'ee wada xoor jedhe. Wada xoor gimbaar jedhe. Isa dhumaa irratti hoo juntaa xuutna kaash wambadee jechuu jammare akkuma Mangistuu salaklakaa laga addee maarree lafa laakka'utti seene akkuma Mangistuu Hayilemaariyaam isa dhumaa irratti yoo saba jedhu laayivii yaayyanoo jedhe laayivii dhallaalaa jirre jedhe gara isaan shoklok jedhan makiinaa awardoo ba'igir xabtuwal jedhan warra miilaan fiigaa jiru barbaadaa jirre jedhe har'a hoo jaratu deebisee Abiyyi miilaan fiigu barbaadaa jira jechuudha. Jarana zaban amma nu keessa jirru kana keessatti yakki ati dalayde siin bubbulu rabbiilleen amma oola gala godha waan amma beeki. Nama tokko miidha yoo ati jette dafee sitti fida rabbiin dafee rakkoo san si agarsiisa. Akka duraanii san hin turu rabbiin alhamdulillah. Kanaafi osoo waggaa 3 waggaa 4 hin gahin Abiyyiin Ahmad makiinaa keessaa bu'ee miilaan soqamuudhaaf deema jechuudha. 4 kiiloo keessaa bahee eessatti dhokadha eessan na baasa Jibuutii moo Keeniyaa moo Dubaay moo Katarii moo eessa abbaa kiyyaa dhaqa jedhee guyyaa Abiyyiin Ahmad raa ta'u keessa jira jechuudha. Shuuf kaleessa maal jedhaa turan yatabattanii duuqeet jedhaa turan. የትግራይ ሰራዊት የተበተነ ዱቄት አሁን በኋላ ዱቄት መመልሶ ዱቄት ማረቅ አልችልም ጀራ ቱራ ዴቢፍኔ ሀርጬ ጎዱ እንደንደኑ ጃ
har'a hoo ashabbaariin biyya diiguuf dhufe jaarsi gara qarree lolli gara lolaa dubartiin gara lolaa dargaggeessi gara lolaa sangaa fidaa hoolaa fidaa re'ee fidaa magaalaa ofii eeggadhaa qotee bulaan bar silaa hojiin qotee bulaa bar kanaa miti sila kanaaf oromoon waan dhufaa jiru hundaaf uf qopheessuun nurra jira jawaar hiikamuun deebii kennaa miti jawaar qabsaa'aa oromooti yoo lubbuudhaan jiraate wal agarra yoo lubbuudhaan kute gumaa isaa baafnee waan inni jalqabe galmaan ga'utu nurra jira yoo jarri isa gadi baafnee lammaa magarsaa lammaffaa goona jedhanii nutti dhufan irran kaayannu jechuudha lammaffaan hin dhufu amma booda lammaan afaan dammaa amma booda dhufuu hin danda'u oromotti abadan oromoo tana qofa jala sararii qabadhu lammaffaan amma booda nutti hin dhufu kakuma 2018 nu gowwoomsa isaanii hin jiru amma booda lammaan bira kana booda namni oromoon jaalatu namni oromoon bakka qabuuf jawaar muhammadi jawaar lammaffaa ta'ee dhufuu hin danda'u mootiin kenna ummata waan isin jettan matarra kaayanne nuun jee lammaan isinii galee yaa adaanechi warra shanee jette kana balleessitee barbadeessitee lafarraa dhabamsiiftee raahaa faatee murtahaa taatee jiraachuu yaa abiyyiin ahmad warra juntaa jedhe kana hunda dhabamsiisee murtahaa ta'ee jiraachuu yaa warri juntaa jedhaniinii fi warri shanee jedhaniin kun tokko ta'ee jara kana balleessu amma dubbiin tanuma lamaani isaanis waan biraatitti deemaan jiranii bar ummanni akka isaanii ishin jenne hin beekanii ummanni akka isaaniin araaramne hin beekanii ummanni akka araarama isaaniin fudhanne hin beekanii falli takkatti hin jiru ummata gowwoomsinee gara waraanaa oofuudha yaan sawwaadaa seenanii ka'an nutis hoo ummata keenya kan dammaqinis dammaisaa jirra karafellee sibiila ifnee hudduutu hin dammaisaa jirra jechuu kiyya warruma cal'isee rafee oromummaa tanaa waakkatee ani siyaasa keessa hin jiru jeeyyuu dirqama siyaasa seenuu qabna jette hudduutu hin kaasaa jirra jechuu ibiddaan isinii galee dammaquu qaba ka gizeen itti rafan ammaa miti oromoon waggaa 200 guutuu bilisummaa dhabuu hinjifannoo dhabuun rafiinsa kanarraa an oromoodha jedha dhima rafa no sun hin jiru har'a kaasuu qabdan bakka jirtanitti wal tuttuqaa kakaasaa mara isaa bobaa jala akkanatti shurqa ka'i jedhaani ummanni oromoo miidhamaa jira ati oromoodha moo oromoo jedha gaafadha tanqasaa qas jedhaani sosochoosa ufaa beeku haa dammaqu maal guyyaa cal'anii dib jedhanii akka waraabessaa nyaatanii rafan hin jiru oromoo namni ta'e kamuu dammaqutu sarra jira jechuudha hawaan biraatiin dadhabe mallaqaan dinagdeedhaan ummata bira dhaabbachuudha qaba yaadaan ummata bira dhaabbachuudha qaba cal jedheetuma rafee gaafuma bilisummaan dhufte harka nuuru kutuun hin jiru sun wareegama kafaluu isinirra jira hundi keessa namni oromoo taate gabrummaan maanu dheeratteef gaafachuu sirra jira waggaa 250 gayaa jirra oromoo osoo waan takkan argin 2018 bilisoomne jennee abiyyi kennine deebii takkatti nu deebisuu dhiisi inumaayyuu inni mangistuu alamaaram ta'ee nutti dhufee jufaallaa sinii galee akkuma Tigraay sanuyyuu carrama kaleessa wayyaanee gaafii gaafannee finfinneen teennaa taatu daangaan oromiyaa sararamu jennee Tigraay gaafanne sanuu gaafachuu dadhabne har'a shanee jedhee nu ajjeesa kaa'in agara firaash nuun jedha ka addabaabayii irratti baasee ajjeese shanee ajjeese jedha oromoon shanee ta'uu hin beeku ummanni tokko ammoo maal jedha isa waliin warri dhaabatu shanee qabne jedha shaneen tokko magaalaa sanii ajjeefame jedha taraan keessanillee dhufaa jira bar biltsiginnaan tokko ganda sanii du'e biltsiginnaa tokko ganda sanii rashanan biltsiginnaa tokko gama sanii kabalan biltsiginnaa tokko gama sanii dhiitoo itti kennan yeroon keessanis gayaa jira wanni ammaa oola galaa bar akkas jettanii nu fixaa turtanii shanee jettanii juntaa jettanii ummata guuraa turtanii har'a borisintu guuramaa bar hayyaa salaam jiru addunyaa tana bar abadan isin har'a akka barbaaddanitti ummata oromootiif ummata Tigraay maqaa shanee fi juntaa itti maxxansitanii bakka argitanitti dhiitaa dararaa hidhaa jirtan bor ammoo biltsiginnaa bakka jedhamu hunda isaa har'a waan isin gootan kana deebi'ee isin irratti ta'uudhaaf deema jechuudha. Biltsiginnaa tokko qabnee kaballaa dirgim biltsiginnaa tokko qabne isin rashanuu maqaan isin kaleessa ittiin ummata fixaa turtan deebisee isin fixuudhaaf deema. Argite kana wallaahi waan isin hafuu miti kun dhugama jirtu walitti himaa deemna fudhattanii dhiiftanii kanuma tokko kana ummanni keenya ummanni walloo dhuftan bifa kanaan asin itti marsitanii bifa kanaan jidduu kana qabdan jedhee kaartaa kana pilaanii kaa jechuudha jeneraalaa beeki ufi inni guyyaa takka waa'ee jeneraalummaan beeku wanti inni beeku birri ganzaba kana laakkaa'u money sinii galaam ijoolleen biltsiginnaa mataalleen isin dhukkubu dhageeffadha isa dhumaa irratti maal godharee pilaaniin isaa birrii laakkaa'uu qofa dura wanni inni beeku ganzaba laakkaa'uu birrii hojjechuu kunis hojiin isaa doktorummaa
kunis hojiin isaa qonna qotee bulaa qamadii gizee meeqa qotama dachiin barbaree hin beektanii barbaree yeroo meeqa qonforamti talbaa qorichi qamadii gizee kam afuufamaa gabareelleen kana malee waa'ee biraan beeku waa'ee lolaa irraan beeku. Abiyyiin Ahmadoo jeneraala godhee fida amma abbaa qabeenyaa gara inni maal godha mishigiin Tigraay as jira waraanni Abiyyi Ahmad as jira waraana 3,000tu jira 4,000 birgeedii 21ffaa birgeedii 24ffaa jedha asiinitti achi naqaami wayita isaan asiitti achi oofan hundi isaanii pilaanii abbaa qabeenyaa naannoo Amaaraa jechuudha jeneraalticha kana fuudheetuma waraana Abiyyi Ahmad qalabatii Tigraay keessa galcha akkuma jirutti la afaan kotobee argite kotobee ma keessatti naqachi wayitii jarri firaadii asiinni baaseef abbaan qabeenyaa Amaaraa kun jeneraalummaa fudhate kaa waan hin beekne keessa galee bar fudhate itti oofe hundi isaa ejjee wadalaay kana wanni Abiyyi Ahmad mudate osoo doktorri hojii isaa irra bobba'e osoo qotee bulaan hojii isaa irra bobba'e osoo ajajaan waraanaa hojii isaa irra bobba'e osoo barsiisaan hojii isaa irra bobba'e osoo maandisiin hojii isaa dalage sabinni kun marti hin dhufu marti isaa waan hin beekne keessa galee kuudhanatu siyaasanyaadha jedha waa'ee siyaasaa isa beeka amma fakkeenyaaf abbaan qabeenyaa naannoo Tigraay Hayileen Gabrasillaasee maaliif beeka waa'ee siyaasaa jiran Hayilee Gabrasillaasee fa'a amma namni siyaasa xiinxallu jarana Daani'eel Kibriit maaliif beeka waa'ee siyaasaa barani na dhibaa bar Daani'eel Kibriit hojiin isaa qeeysiidha xilootii godhuu ummata amantiirra kakaasuu waa'ee amantii ummata barsiisuudha garuu siyaasa maaliif beeka Daani'eel Kibriit hojii isaatiin ala hojiin biraa kennameef jechuudha namni waan tokko waan irratti leenji'ee waan irratti barumsa fudhate san yoon dalayne abadan waan takka dalaguu hin danda'u doktora yoo taatee doktorummaan eebbifamte nama miidhame yaaluu sirra jira malee nam tokko nama doktorummaan kennine albema itti kennitee nama tokko qali opporeshina godhi yoo jetteen qaluu hin danda'u deebisee hodhuu hin danda'u doktorri ammoo irratti leenji'ee waan jiruuf qalee deebisee akka barbaachisutti hodhee nama san fayyisuu danda'a doktoraa jedhama jeneraala waraanaa jechuun lolchiisaa jechuudha akka itti lolchiisu beeka tarsiimoo bifa kanaan injifadhaa akkana injifadhaa beeka abbaan qabeenyaa dhufee jeneraala ta'uu hin danda'u abbaan qabeenyaa tokko dhufee kaartaa waraanaa kaa'uu hin danda'u namni siyaasa hin beekne tokko dhufee siyaasa keessa galee siyaasa laaquu hin danda'u biyya jechuun waa maraa oli jedhan biyya bulchuu yoo barbaade namni nama qunna garii qabu ufitti qaba jedhan nama siyaasa beeku ufitti qaba nama bu'aa qabu ufitti qaba cal jedheetuma nama waa'ee siyaasaa hin beekne kama mana amantii keessaa gadi ba'e amantii keessaa ay fuudhanii ati waa'ee akkana naaf fassarii ani jeneraala jedhee tokko xiyyiitiidhaan nama mataa dha'ii baxiyyiiti nama jedhuun ufi qabee Itoophiyaa ceesisaa jedhee yaada jechuudha akkatti kufaatiin Abiyyi Ahmad itti daddafe waanuma namni isin hime kana wanna biraa waan takka of keessaa hin qabu namni tokko hojii ofii hojjetaa jiru hin jiru hangaasaan amma jarana maal godha mana maree bakka bu'ootaa keessaa hangaasaan isin ajaa'ibaa bara hangaasaan maal godha mana maree bakka bu'ootaa keessaa hojiin isaa nama arrabsuudha hojiin isaa nama arrabsuudha hojiin hangaasaa Ibraahim barumsa takka hin qabu waa xiinxalluu hin beeku dandeettii hin qabu si arrabsuu si diqqeessuu akka itti dubbannu wal adda akka itti haasofnu wal adda kanaaf jecha paarlaamaa dhaqee sholokoo isti agabbaa ministeera allee jedha waan Abiyyi Ahmad kuffise kana jedhan Abiyyiin Ahmad waggaa 3 kana keessatti wanni inni kufee nama kamiifuyyuu hojiin inni laate hojii isaatiin ala fakkeenya fudhadha Biraanuu Naggaa maalitti beeka waa'ee ministeera barnoota waan lafa jiru sitti baara wala mee Biraanuu Naggaa ministeera barnoota ta'uu akkamitti danda'a maalitti beeka waa'ee barumsa Biraanuu Naggaa waggaa guutuu umrii isaa guutuu waa'ee siyaasaa keessa ture Profeesara fudhatee siyaasa xiinxallaa ture yeroo mallasirraa kaasee waa'ee siyaasaa keessa ture maaltu Biraanuu osoo barsiisaa yuunivarsiitii meeqatti eebbifamee dandeettii gahaa itti qabu waa'ee mana barumsaa irratti sartifikeeta gahaa digirii warri qabu osoo jiru Biraanuu Naggaa akkamitti ministeera barnootaa ta'uu danda'a laalamee jira Itoophiyaa kanatu kuffise Abiyyi Ahmad kanatu kuffise namni tokkochi hojii isaa hojjetaa jiru jiru Biraanuu Naggaa waa'ee siyaasaati hojiin isaa mana barumsaa ministeera barnootaa waan takka takkalaan uumaa waa'ee gaazii maalitti beeka waa'ee gaazii nam tokko namni hojii isaa hojjetaa jiru kanaaf Abiyyi Ahmad isayyaw kufaatiin keessatti daddafe siin jaala nam tokko hojii isaa hojjetaa jiru waa'ee waraanaa baacaa maan dhiisina baacaa dabaleeti
waa'ee waraanaa Biraanuu Juulaatii maan dhisina waa'ee waraanaa maa Jerenaara waraanaatiin dhisina haga abbaa qabeenyaa naannoo Amaaraa kaartaa uummataa kaa'u asiin haxaayee asiin achitti waraana hidhaa keessatti dirgam qalabatu allaqe gaafa kaanii hoo shashe wada haalaa shashe gara duubaa dheessan kuun harka kennate allaqee dhumate kanaaf jarana wallaalaan biyya bulchuun biyya miidha ummata sin miidha biyya sin miidha ummata sin miidha dogoggorri Abiyyi Ahmad kana mana maree bakka bu'ootaati warri ofiin jettan ummata Itoophiyaatiif yaadna warri ofiin jettan Itoophiyaa farsi warri ofiin jettan nama Itoophiyaa bulchaa jiru laala nama muudama kennitaniif laala muudamni isin kennitan hujii abbaan irratti leenji'een ala kennamaa jira dandeettii namni sun qabuun ala kennamaa jira kanaaf jaran umriin keessan torbee sadii deebi'ee jira biltsiginna Adaanech Abeebee dhageette torbee sadii keessatti akka barbaaddetti xibsii kee walii ilaaltee bayyinatiidhaan zac godhuu dandeessa yeroo dheeraan qabdu amma booda yeroon kee dhumee jira yeroon keessan yeroo hin qabdan amma booda yeroo hin qabdan itti daddafaa nyaadhaa warri qulfiillee warri makiinaallee makiinaa keessan godha olii gad ari'a carraa argachuudhaaf hin teessan torbee sadii yoo guddate wanni isin turuu dandeessan torbee sadii isinii galeemi kuni waan dhugaati ammoo soba isinitti hin fakkaatin waan isin irratti dalagamaa jiru waan Abiyyiin televiziyoonaan taa'ee isin sobu laalaa hima ta'a isin qabatamaan garuu waan isin mudachuudhaaf deemu torbee sadii qofa keessatti abba isinii ba'a jechuudha kanaaf Adaanech Abeebee bayyinatii kee itti muddi haga torbee sadii tana keessatti shallali nyaadhu televiziyoona irraa si buusuudhaaf yeroo muraasa si hafa sinja kanaaf itti aansee ummanni Oromoo qarqaarsa kenna ummata gammoojjii Baalee keessatti beelaan dhumaa jiruuf tumsa godhaa walaa tumsinuu beelayaa beela haa baafnu achumaan ajrii argattu sawaab argattu ummata kenna ummata beelayee tumsa warra beelaanii beela haa baafnu halkan takkallee nama tokko soo nyaachistanii jabaadhaa wanti isin godhaa jirtan ammoo waan nama gammachiisu hirmaannaan keessan baay'ee namatti tola Oromoon iddoo mararraa irratti hirmaachaa jirtanii gara sooshaal miidiyaa gara feesbuukaaniitis duulli isin godhaa jirtan dhugumatti nama boonsaa yaa salaam osoo akkanatti waa mara walii galle wanti nu dura dhaabachuu danda'u hin jiru osoo namni marti bifa kanaan walii galle wal arrabsuu hin dandeenyu osoo hundi keenna bifa kanaan oromummaa keenyatti amannee akkuma rakkataa bira dhaabattan kanatti oromummaa keessanitti illee amantanii ani oromoodha waan naan taane siif hin ta'u naan jettanii osoo tokko taane silaa har'a xilaani nun tuffatu ture garuu wanti amma isin hirmaannaa keessan yoo laalu na gammachiiftanii waadaa seentan waadaa godhaa waan dubbattan galmaan gayaa waan waadaa seentan ofirraa galchaa baay'ee isin jaalannaa ulfaadhaa galatoomaa ummata qashti jechuun isinii galatooma dhugaa rabbiititti baay'ee nu boonsitanii gara duula feesbuukaatiin sooshaal miidiyaa kanarratti waan addaa argaa jirra kanaaf jabaadhaa akkasuma naannoo garagaraatitti guruppiidhaan wal ijaartanii awurooppaa garagaraa keessa iddoo adda addaatitti guruppiin qophaa'ee ummanni guruppiin qophaa'ee hidhamee mallaqni walitti qabamaa jira warri mallaqa walitti qabaa jirtanis yeroo dhiyoo keessatti mallaqa walitti qabdanii akka isinis bakka barbaadamuun geettan asumaan waamicha isinii goona akkuma beekamu ka beelli garaa guyyaa namaan kennu beellama namaan kaayu yeroo namaan dheeressu wallahi galatoomaa isiniin jenna waan dubbattan ofirraa galcha sa'atii ammaa kanarraa bakka jirtan hunda irratti waan waadaa seentan akkaawuntiin maxxanee jira ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa umriin nu haa dheeratanii ustaaz Sufiyaan umriin nu haa dheeratanii ustaaz Jamaal hundi keessanuu galatooma baay'ee isin galateeffannee jirra dhugaa isiniin boonne rabbiin jazaa keessan isinii haa deebi'u gammachuu guddaan nu dhagahame Oromoon ammoo parsantii guddatti isin galateeffadha kutaa hundarraa hirmaattanii ani bakka akkasiitii bilbilaa anis ummata kana kabeelee bira dhaabadha yaa salaam kana wanni nuti Oromoo gandaan hin qoonnu kutaan hin qoonnu gosaan hin qoonnu ati achii dhufte ati asii dhufte wanni hin jenneef kanaaf Oromoon tokko jedhan siyaasaaf jecha wal dhabuun nurra hin jiru nuti nama tokko gandummaan holleetii miti dhugaa jirtu dubbachaa jirra wanni siyaasa keessan nu haasofnu kutaa san jibbuu yookaan nama san jibbuu miti naayin waan lafarra jiru waan takbaariidhaan nu godhame nama kan akkana nu godhe jennee himachaa jirra malee dhiibbaa ganda tokkorratti yookaan kutaa tokkorraan ga'uuf miti akkasitti hin fudhatina nuti Oromoon tamuu tokko ija takkaan isin laalla jechuudha kanaaf waan gaarii fi waan badaa isinuun beeytanii garuu nama beekaa jallate qajeelchuu hin dandeenyu rabbi isin haa qajeelchuu
Akkanuma isiniin jedha galatoomaa hirmaannaan keessan baay'ee namatti tola waan dubbattan waadaadha rabbii keessaniif jecha waadaa seentanii rabbii keessaniif jecha hirmaattanii rabbii keessaniif jecha kennattanii guyyaa qiyaamaa sanitti inshallah gaaddisa isinii taati sadaqaadha jabaadha waan jalqabdan galmaan gayaa rabbiin isin haa milkeessu tabaaftanillee rabbi bakka isinii haa buusu dachaa godhee rabbiin isinitti haa kennu isiniin jedha galatoomaa ulfaadhaa YouTube kanallee gadi tuqaa linkii isaa kana gasseena itti cuqaasaa subscribe jedhan san itti cuqaasa like jedhan san itti cuqaasa gara YouTube tiilleen studio qopheessinee sataa fadaa jennee isin affeerraa chilleen isinii ergaa keenya dabarsuu dandeenya gara silleen hordofaa isiniin jenna fayyaanaa ta'a halkan gaarii guyyaa gaarii injifannoon ka ummata Oromooti bilisummaan dhiigaan dhufti imimmaaniin osoo hin taane qabsaayaan kufee kuffisa injifannoo galmaan ga'uuf jecha jabaadha ni injifanna